Kabajamtoota daawwattoota qubee koo yaarraa kanas barnoota haaraadhaan walitti deebinee jirra. Egaa chaanalii qubee koo irratti yeroo yerootti barnoonni isinii kennama. Namoonni chaanalii keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibii, sheer, laayik gochuu hin dagatina. Mee gaalee jechuun maal jechuudha? Kana dura waa'ee gaalee jedhu kana dhageessanii beektu? Tole, yoo dhageessanis gaariidha. Yommuu dhaga'uu baattanis haaraa yoo taatan barnootichaaf xumura barnoota kanatti maalummaa gaalee, gosoota gaalee ni barattu. Akkasumas immoo gaaleen maqaa maal akka ta'ee fi qaamota gaalee sadan wajjin kan ilaallu ta'a. Akkasumatti yoo nu hordoftan isaan kana tokko maalummaa gaalee, inni itti aanee jiru immoo qaamota gaalee fi gosoota gaalee kan jedhu isaan kana sadan ni barattu. Barannoo kanaa booda isaan kana sadan sirriitti akka isinitti yaaddan hubattan homaa shakki tokko qabu. Egaa gaaleen qindoomina jechootaati. Jechootatu walitti qindaa'ee gaalee ta'a jechuudha. Jechoonni walitti qindoomanii gaalee ta'u akkasumas qaamota adda addaa of keessaa qabaachuu danda'edha. Akkuma asirraa dubbisaa jirtanii gaaleen qindoomina jechootaati. Akkasumas qaamota adda addaa of keessaa qabaachuu danda'a jedha. Mee qaamota gaalee kanaan dura yoo barattan ta'e sammuu keessan keessatti maaltu akkasiin dhufee yeroo kanatti yaada deemuun keessan baay'ee gaariidha. Qaamota gaalee kanneen jennuunis kunoo isaan kana sadanii mataa, miiltoo fi murteessituu jedhamuudhaan beekamu. Isaan kun qaamota gaalee jennee isaan waamna jechuudha. Barattoota itti fufee kan jiru immoo maalummaa qaamota kanaa tokko tokkoon haa ilaallu. Haala gabaabaa ta'ee fi haala salphaa ta'een haa ilaallu. Mataa jechuun maal jechuudha? Mataan gaalee maal jechuu akka ta'e asuma wajjin kan ilaallu ta'a. Qaama gaalee keessaa hafuu hin dandeenyee fi kan yaada gaalee sana ibsudha. Mataan gaalee qaama gaalee keessaa hafuu hin dandeenyee fi kan yaada gaalee sana ibsudha. Tasumayyuu gaaleen gaalee jedhamuudhaaf mataa qabaachuu qabachuudha. Mataan gaalee tokko keessa hin jiru taanaan gaalee sun gaalee jechuu hin dandeenyu jechuudha. Akkuma namni mataa malee nama ta'uu hin dandeenye gaaleen kunis mataa hin qabu taanaan gaalee jedhamuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf qaama gaalee keessaa hafuu hin dandeenyee fi kan yaada gaalee sana ibsudha jechuudha. Inni lammaffaan itti fufee jiru immoo maalidha? Miiltoo. Maalummaa miiltoo immoo quba qabdu laata? Miiltumaan ilaalu. Miiltoo jechuun kun immoo odeeffannoo waa'ee mataa gaalichaa kan kennudha. Mataa gaalichaa yookiin waa'ee saabjektii sana odeeffannoo kan nuuf kennu miiltoo jedhama. Waa'ee mataa gaalee odeeffannoo kan nuuf kennu maal jedhama? Miiltoo jedhama. Inni dhumaa fi inni sadaffaan immoo murteessituudha. Murteessituun immoo maali laata? Isas hojii maali? Jecha yookiin qaama mataa gaalee murteessitu. Ishiin kunis maal murteessiti? Mataa gaalee murteessitu jechuudha. Walumaa galatti isaan kana sadan ilaallina. Mataa, miiltoo fi murteessitu. Mataa jechuun maal jechuudha? Qaama gaalee keessaa tasallee hafuu kan hin dandeenye jechuudha. Qaama gaalee keessaa tasa hafuu hin dandeenyee fi kan yaada gaalee sana ibsu maal jedhama? Mataa jennee waamna jechuudha. Inni itti aanu immoo miiltoo. Miiltoo jechuun immoo qaama mataa gaalee sana maal godhudha? Maal godhudha? Waa'ee mataa gaalee sana odeeffannoo kan nuuf kennu miiltoo jedhama. Inni dhumaa fi inni sadaffaa murteessituudha. Murteessituu jechuun immoo jecha taatee qaama mataa gaalee murteessituudha jechuudha. Jecha yookiin qaama mataa gaalee maal gootitu? Murteessituudha jechuudha. Fakkeenya ilaallu. Fakkeenya baay'ee bareeda jechuudha. Fakkeenyaaf mucaa xiqqaa sana. Kun gaalee maqaati. Haa ta'u malee waa'ee gosoota gaalee boodatti dhufna waan ta'eef as keessatti mataan eenyudha? Mucaadha. Saabjektiin jechuudha. Saabjektiin mataa kanaa eenyudha? Mucaadha. Xiqqaa kan jedhu immoo miiltoodha. Waa'ee mucaa kana odeeffannoo kan nuuf kennitu miiltoon kun waa'ee mucaa kana nuuf kennitu sana murteessituudha. Qaama mataa yookiin waa'ee mucaa sana inni gaafa qubatti qabnu kan nu murteessituun jecha kana yookiin qaama sana jettu kanadha jechuudha. Kabajamtoota daawwattootaa fi barattoota baay'ee salphaadha. Isin immoo fakkeenyota biraa itti yaaddanii akkuma kanatti bakka buufachuu ni dandeessu. Inni itti aanu gosoota gaalee jedha. Egaa baay'ee keessa fagaachuu kaannus irra keessaa gaaleen gosoota qaba. Akka afaan Oromootti yeroo biroo yeroo barnoota irratti kennamaa ture gara caalu 5 baratamaa ture. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti sirratee afaan Oromoo keessatti gosoota gaalee 4tu jiru
jedhanii hayyoonni irratti kan mari'atan kan dubbatan irratti kan walii galantu jiru. Isaanis tokko gaalee maqaa, gaalee maqibsaa, gaalee gochimaa fi gaalee durduubee. Isaan kun gosoota gaalee afur jechuudha. Gosoota gaalee arfan kun gaalee maqaa, gaalee maqibsaa, gaalee gochimaa fi gaalee durduubee jedhamuun beekamu. Isinii galee gosoota gaalee afaan Oromoon itti himame gaalee maqaa, gaalee maqibsaa, gaalee gochimaa fi gaalee durduubee jettan baay'ee gaariidha. Inni itti aanu fakkeenya isaa otoo hin darbiin gaalee maqaa ilaalla. Jalqabaa gaalee maqaa jennee gaalee maqaa jechuun maal jechuudha? Gaaleen maqaa gaalee mataansaa maqaa ta'edha. Waa'ee mataa dura ilaalleerra. Gaalee mataan isaa qaama gaalee keessaa mataan isaa maqaa yoo ta'e gaaleen sun gaalee maqaa jedhama. Fakkeenyaaf jabbii gurraacha, intala dheertuu, sangaa daalacha. Mataan waan kanaa maqaa yoo ta'edha. Fakkeenyaaf jabbii kan jiru maqaadha. Intala kan jedhus maqaadha. Sangaa kan jedhu isaan kun sadan maqoota. Isaan itti aanan immoo miiltoowwani. Kanaafuu gaafa isaan jalqabarra jiran suni maqaa ta'anii gaaleen sun gaalee maqaa ta'a jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota qubee koo har'aaf nu gahaa ittuma fuunee waa'ee gaalee ammayyuu mata duree hedduu tafe waan ta'eef wajjin kan ilaallu ta'a. Hagammatti gaaffii yaada qeeqaa qabaattan koomentii jala nu kaa'uu hin dagatinaa. Akka dhumaatti waan nu daawwattaniif immoo guddaa galatoomaa. Chaanalii kana immoo haaraa waan ta'eef sabiskiraayib koomentii gochuu hin dagatinaa.